Biyya keenya keessatti ispoortiiwwan hedduuf jijjiiramaa as xiyyeeffannoo kennameen akka biyyaatti bu'aa hedduun argamaa jiru. Ispoortiiwwan 2 fi 3 hin caale bira darbee amma gosoota hedduun xiyyeeffannoo kennameen dhaloonni jaalatee akka hojjetu ta'aa jira. Gosoota ispoortii xiyyeeffannoo argatan keessaa inni adda dureen ammoo kaaraateedha. Kaaraateen naannolee fi bulchiinsa magaalaa irratti xiyyeeffannoo argatee hojiiwwan bu'a qabeessa ta'een hojjetamaa jira. Guyyoota muraasa booddee dorgommii akka guutuu Itoophiyaatti gaggeeffamuuf calalli taasisaa kan jiru naannoon Oromiyaa dorgommii manneen leenjii ispoortii kaaraatee guutuu Oromiyaa gaggeessuu eegaleera. Ispoorteessitoonni godinaalee garaa garaa irraa walitti dhufan dorgomaa jiran yaada isaanii kan kennan yoo ta'u, xiyyeeffannoo kaaraatee ispoortiif kenname akkasumas gara fuulduraatti kan fooyya'uu qabu ni kaasu. Federeeshiniin Oromiyaa kaaraatee waan bareedaarra jira. Adeemsa amma irra jiru baay'ee bareedaadha. Kanaan dura karaa hedduurra rakkina garaagaraa nu ture. Amma garuu waan mijataa keessa jira. Kaaraateen inchii tokko waan tashaashalaa jira. Kana dura leenjisaas ta'ee akka leenjiyaatti illee akka atileetitti illee dorgomaa ture. Kanaan dura bakka kaaraatiidhaaf tukuratii itti namaan turre ilaalchi gaarii irra jiru. Amma keessa ilaalchi kaaraatiif qabu bakka guddaa kennamaa jira. Atileetii babbareedaa bahaa jira. Garaagarummaan duraan jiruu fi kan amma jiru haalan adda baay'ee adda fagaataa jechuudha. Dorgommiin akka ammaan tana Open Toornaamentiin kun akka magaalaa Finfinnee irraa qophaa'e kun akka magaalota keessatti kilaboota jidduutti qophaa'uuf kanarratti hedduu fedhii guddaa qabna. Kilabootatti magaalaa irra gaddeebi'ee otoo qophaa'e waan nuti nu gammachiisu ta'a jechuudha. Saayintifikaata jedhamuun jiranii isaan hojjettee leenjisaan keessa hojjisee dafqa fixattee akkasitti hojjettee injifattee dhufta achi dorgomtee dhuftee asitti dorgomuudhaan dhufta achitti injifattee jechaadha. Dhibee garaagaraa nama qaburraa illee ispoortii hojjetan namarraa ittisa. Isaa fi ispoortii dalaguun bareeda. Itti gaafatamaan waajjira Federeeshinii Kaaraatee Oromiyaa obbo Abdiisaa Taayyee Gamasaaniin kaaraateen kan nama hunda akka ta'e agarsiisuuf hojiiwwan hedduu hojjenneerra jedhu. Jalqabuma irratti ispoortiin kaaraatee kan nama kamiituyyuu namni kamiyyuu ispoortii namni hojjechuu waan danda'uuf of danda'ee Olompik geemiin kanneen qaama hir'uu kaaraatee of danda'ee jira. Itoophiyaa keessa baay'inaan hin jiraatu ta'e jennee hanqinni ispoortii kaaraatee maal waan jedhu egaa adda baasnee booda gara kanatti seenne gara calallitti seenne manneen ispoortii kaaraatee adda baastu kenne akkuma argaa jirtan ijoolleen qaama hir'uu ta'an kun gara dorgommiitti akka dhufan taasisne ispoortiin kaaraatee Oromiyaa keessa jiru yeroodha yerootti fooyyee agarsiisaa jiraachuu isaati. Fooyyee agarsiisuu isaa immoo kan agarru dhaloota irratti hojjechaa jirra. Dhiiraa dubaraan yeroo ammaa kana reeshoo wal qixa irra deemuu irratti kan nuti argamnu. Dabalataan immoo gosa umurii adda addaati irratti kiiloo hunda irrattu ispoorteessaan jiraachuudha Oromiyaa keessatti kan nuti jennu. Naannoon Oromiyaa dorgomaa cimaa ta'e biyya isaas bakka bu'ee akka deemuu fi hojjechaa jirra. Pireezidaantiin Federeeshinii Kaaraatee Itoophiyaa obbo Mul'una Gosaayee Gamasaaniin guyyoota muraasa booddee dorgommiin shaampiyoonaa Kaaraatee Itoophiyaa ni gaggeeffama. Isaaf calallii naannolee akkasumas bulchiinsa magaalaa irratti taasisaa akka jiran ni himu. Paaraa kaaraatee makkaatatu ትልቅ ነገር Ispoortiin paaraa kaaraatee bara kana keessatti itti dabalamuun kan nama gammachiisudha. Ispoortiin kaaraatee hundumaa hammataa akka ta'e agarsiisuu keessatti hojiin hojjetamaa jiru kan namatti toludha. Akka Federeeshinii Kaaraatee Itoophiyaatti hojiiwwan gurguddaa hedduu hojjechaa jirra. Guyyoota muraasa booddee dorgommiin shaampiyoonaa Kaaraatee Itoophiyaa ni gaggeeffama. Isaaf calallii naannolee akkasumas bulchiinsa magaalaa irratti taasisaa jirra. Kanarra kan darbe ammoo hordoffii ciccimoo ta'an gaggeessaa jirra. Akkasumas deeggarsa taasisaa jirru keessatti naannoleen addunyaan teekinooloojii irra geesseen akka shaakalaa fi leenjii kennaniif kan deeggaramuu qaban deeggaraa jirra.